Akkam jirtan daawwattoota koo odeeffannoowwan har'aa qabadhee dhiyaadheen isinitti himaa. Kanan dursuu ibsa mootummaan naannoo Amaaraa har'a baasedha. Egaa mootummaan naannoo Amaaraa nageenyi filannoo yeroo hundaa ta'uu ibseera. Har'a mootummaan naannichaa imaammata isaa ijaarsa nageenyaa, misoomaa fi sirna diimokiraasii, birmadummaa, fooyya'insa jireenyaa fi tokkummaa biyyaalessaa cimsuu danda'an raawwachuunii fi raawwachiisuudhaan hojiilee bu'aa qabeessa hojjechaa akka jiru ibsa haala yeroo irratti baaseen kan mul'ise. Boqonnaan jijjiiramaa wayitii eegalee asitti rakkoolee mudatan irratti kutannoodhaan haga wareegama kaffaluutti qabsaa'uun uummanni naannoo Amaaraa nageenya, misoomaa fi ijaarsa sirna diimokiraasii irratti kallattiidhaan akka hirmaatuuf carraaqqiin cimaan taasifamaa turuu fi ammas immoo carraaqqiin taasifamaa akka jiru ibsi koominikeeshinii mootummaa naannoo Amaaraatiin har'a ba'e kun mul'iseera. Mootummaan naannichaa waraanaan booda karoora baasuudhaan buqqaatota waraanaa dhaabuu fi dandamachiisuudhaaf caasaalee bulchiinsaa diigaman deebisee gurmeessuuf bu'uuraalee misoomaa barbadaa'an deebisee suphuudhaaf akkasumas immoo miidhaa xiinsammuu uummataa gara iddoo duraatti deebisuudhaaf hojjechaa turuu fi ammas hojjechaa akka jiru eereera. Waraana naannichatti babal'achaa ture qolachuudhaaf humna gurmaa'ee socho'aa ture gara jireenya nagayaatti deebisuu fi fayyadamaa misoomaa taasisuudhaaf marii bal'aan taasifamuu mootummaan naannichaa ibsa baase kanaan yaadachiiseera. Haa ta'u malee immoo humnoonni muraasni gurmaa'insa kana keessa jiran faayidaan dhuunfaa isaanii akka addaan hin cinneef kaayyoo gurmaa'anii turaniif dagachuunii fi sochii taasisaa jiraniif haala siyaasaa kennuudhaan akkaataa fedhii uummata Amaaraa hin taaneen qaamolee nageenyaa mootummaa irratti dhiibbaa uumuudhaan naannichaa fi biyya gara jeequmsaatti galchuudhaaf socho'uu ibseera. Tarkaanfiin seera kabachiisuu sababoota eeraman kanaan iddoowwan muraasa naannoo Amaaraatti rakkoon jirutti kan taasifamu malee naannichatti iddoowwan hundatti akka hin taane hubachuun barbaachisaa ta'uu mootummaan naannoo Amaaraa ibsa baase kanaan mul'iseera. Naannoon Amaaraa akka rogeeyyiin miidiyaa finxaaleeyyiin jechaa fi himaa jiranitti otoo hin taane nagaa kan qabu akka ta'es himeera. Uummannis qaamolee kanneen irratti mootummaan tarkaanfii akka fudhatuuf gaafachaa turuu eereera. Hojiin seera kabachiisuuf hojjetamaa jiru uummata naannichaa hidhannoo hiiksisuudhaaf akka hin taane irra deddeebiidhaan beeksisuus eeruun hojiin seera kabachiisuu hojjetamaa jiru uummata naannoo Amaaraa gara nageenya waaraatti galchuudhaan fayyadamaa nageenyaa fi misoomaa haqa qabeessa dhugoomsuuf ta'uu mul'iseera. Mootummaan naannoo Amaaraa nageenyi filannoo yeroo maraa filmaata biraa hin qabne ta'uusaas ibsa kanaan eereera. Namoonni dhuunfaa fi gareen finxaaleeyyiin faayidaawwan uummata naannichaarraa dhaabbachuun gocha badiinsaarraa of qusachuudhaan filannoowwan nageenyaa mootummaan dhiyeessetti akka fayyadamaniif har'as irra deebi'uudhaan kan hubachiisu ta'uu ibseera. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasummaa finxaaleeyyii ta'anii fi gocha jeequmsaa kakaasuu keessatti hirmaatan hundumtuu gocha isaanirraa of qusachuu akka qabaniifis ibsi mootummaa naannoo Amaaraa har'a ba'e kun hubachiiseera.